Ay faayyoo amma sabdiin kunneen bilbila isaa bilbilaa jirta? No, never. Hin danda'amu ka. Jechanne siin jedhan dhageenya cufaa bilbilan kaasuu ettaayi. Silkiinsa xir'aa qabbali. Anaaf sabboontuun hiriyaa koo jalqabaati jireenyatu gargar nu baase malee jedhe arraa guyyaa arraa diidaan yookiin immoo jiraan dubbate baay'ee tokko nama gammachiisaa jaalattoonni sabboontuu Dambidolloo baga jiraadhaan walitti dhufan jettanii gammaddan unkaan das alaachuu ahoንም ማለት ነው baga das hin jedhe warroonni immoo faayyoo abshirii faayyoon akkana jettanii immoo nu arrabsaa jirtanii unkaan taqaxalaachuu baga gammaddanis siniin jedhamee faayyoon baay'ee tokko aartee viidiyoo faayyoo kana dhaggeeffadhaa isheetu na hawwee keessa beebee maa isheetu na hawwee ani nan gargaare nan deeggare naman qabdu waan ta'eef jedhe ammoo xarra jedhanii wallagga wajjin deeman dhayyif ishee akkama ta'utten isin akkanumatti laata jedhee yaada namni karaa meeqa nama qora waan ta'eef yookaan inni suyyuu na qora laata dhee yaade ture dheengadda sababni isaa maal beektu ani baay'inarraa jedheeran xarrikkee jedheeran qelee seenis jedheeran akkas godhe dhugumayyuu isheenni dhugumayyuu bakka surumayyuu ana hin barbaaddu moo akkam jechuufis ana qoruuf dhaqee laata dheentu wallagga dhaqu jiraan eessa dhaqee bilbilli isaa hin hojjetu xirree ay qabbalim jedhaa akkana ta'ee jirraas jammarii deebisiif deebisee jira gaafsan immoo chokoleettii akkasitti fideet siyaatallalee sibiraa deeme jechuudha innis ani akka hiriyyummaatti dhiyaadhe malee jaalalli sabboontuu Dambidollotirraa nan qabne isan qabne arreessa jiraree wallagga jiraa jechuudha jiraanii kan jiru sabboontuu Dambidolloo waliin shaashambaa jechaa jiru wallagga keessaa jechuudha innis sabboontuun anaaf hiriyaa koo ammaa miti hiriyaa baay'ee wal jaalannu kan jireenyi jiruun gargar nu baaste malee anii fi sabboontuun waliif haarawa miti eega sabboontuun jireenyaaf jettee jireenya injifachuudhaaf jettee gara biyya arabaa kana imalteeti ani kanani faayyoo waliin walitti dhufe malee sabboontuun dura beekaa yookiin immoo sabboontuun hiriyaa koo ishee jalqabaatii jedhe kaamicoo dumbush bushee tana jechuudha. Ammas kaa akkuma dura jiraan muddamee intala faayyoo jedhamtu tanarraa bu'ee amma immoo kaa jireenyi guutee fi wanti barbaadan guutee fi jireenyi isaanii kaayyoon isaanii hundi isaa galma geenyanii kinoo walitti dhufanii waliin jiraachuudhaaf jireenya isaanii murteessan jechuudha kun baay'ee namatti tola baay'ee nama gammachiisaa kanaaf yaa faayyoo jireenya isaanii keessaa bahi jireenya sabboontuu Dambidollotii fi jiraa keessaa bahiiti jireenya kee jiraadhu dursumayyuu maal gootaati jireenya isaanii kan gidduu seente eega isaanii dursa wal jaalataniiti dursa kan isaan waliin jiranii jireenyi gargar isaan baaste maal gootaa gidduu isaanii seentee turte argite biddee isaaniitu waliin jiraa amma walitti immoo isaan deebisee jechuudha kanaaf jennaanii girrigirri dhiisiti faayyoo girrigirri dhiisiti jireenya jiraati fi jireenya sabboontuu Dambidolloo keessaa bahiiti fataa shambaa jedhanii biyya isaanii keessatti haa jiraatan kanaaf jennaan jireenya isaanii keessaa bahi girrigirri inoomin mana keessa teessee jechuudha inni dheengaddaa aamilee kee eeguudhaaf tarii waa taatii laataa tarii waa of gootii laataa barakiinaa dhugdii laataa jedheeti aamilee kee eeguu fi ani ishee hin jaalanne ishee waliin jaalala tokkoyyuu hin qabu ani ati mootummaa kooti si jammar erga yoomii mootummaa taate erga mootummaa taate maa wallolture ganamaa galgala maaliif walloltu eega mootummaa kooti siin jedhe si jalatti hin buluyyuu sila akka abbichuun amma nu bulchaa jiru kana silaa si jalatti hin buluyyuu anganamaa galgala walloltanii inni takka sululta bulaa jette moosanu
takka sululta bulaa eegaa intalli tun immoo asitti fe'amtee dhufteeti bakka inni bulu hin beeku jette duursumayyuu koo gargar hin baane malee eega si dhiisee sululta buleeti namni kun abbaa warraa hanga dhumaatti naaftaa jettee eegaa turte miti kanaaf jennaani jiraasitu jaalate malee jiraan onneessaa kan irratti dhoote kan irratti baqa jaalala argee sabboontuu dambidoollotii jechuudha innis immoo dubbatee jira ani sabboontuu dambidoolloo kanan beeku faayyoodhaan dura malee faayyoodhaan boodaa miti akkasitti akkanaaf hubattanii qaba jedheeti kan inni dubbate jechuudha maaliif jennaani namni ati jiruu kee gattee daa'ima kee gattee akkamitti ishee waliin deemta jedhanii haasawa tokko irratti kaasanii irratti irree bilbilanii kan himatu inni jira jechuudha garuu immoo inni dubbatee jira kino aniif sabboontuun kan wal barree faayyoodhaan dura malee faayyoodhaan boodaa miti jedhee jira kanaaf jennaani hundi keessaniyyuu warra kan faayyoo dhiisa jiraanii akkamitti sabboontu jaalataa amma birriin harkaa dhumutti maal jettani no never jaalala jireenya irratti hundaa'e jaalala bultii ijaaruu irratti hundaa'e malee jaalala birrii irratti hundaa'e miti kana hubadhaa sabboontu dambidoolloo nama birrii jaalatuu miti jiraanis immoo nama birrii jaalatuu miti jechuudha kanaaf jennaani jireenyi isaanii kan hundaa'e jaalala irratti waan ta'eef yaa faayyoo jaalalaa kabajaa si gaafannaati kabajaa si gaafanna jireenya jiraatii fi jireenya sabboontuu gidduudha wulliqqi jedhee nuu bahe maaliif jennaani ijoollittiin shaashambaa jettee yaa jiraattu biyya isaanii keessa jechuudha wanti isa dhorku hin jiru kanaaf jireenya isaanii keessa osoo wulliqqi jettee baatee በጣም ጥሩ ነበር በጣም ጥሩ ነበር እነሱም በቃ ፈታ ብለው ፈታ ጀዳኒት ጅሬኛ ሳኒ ጀልቀቡ ጅሬኛ ሳኒ ጅራቱ jechuudha kanaafi oduu sittin baayisu jireenya jiraatii fi jireenya sabboontu dambidoolloo keessaa baay tole akkanatti kaakinoo jiraanii faayyoo irratti geemii taphatee wallaggaan bahe jechuudha jireenya gaarii isiniif haa ta'u kaa sabboontu dambidoollootii fi jiraadhaa amma sin dhuftanii immoo akkana biqqinutti jettanitti baay'ee tokko si yaanne waan ta'eef hin turinaa dafaa akkana deebi'aadhaa isiniin jenna dafaa kottaa